kophee sira jirtuuf gadi hin jedhin dhiitii kaadhu dhiitii ofirraa baasi. Nama namaa gadii ofii ol hin dabarsin. Taayitaa hin kennineef gantuu osoo waan feete taate namanin. Fuullee taa'ii ifii gaditti ilaali. Sababni duraanoo waan sii gadi ta'eef gantuu. Niin tuffadde keessaafoo alagaa fi gantuu. Kan biyya qobaraa jiru sana mangartuu. Kanaaf wallaale diqaalaa kan baruu dadhabe abbaasaatu. Way ani haa badu dhiiga koo silaalu diimaa du'a akka malee duute. Akka bishaaniin lafarra dhangalaate bineensa caalaa kabajaa dhabdee miidhaa miidhaa dabalatte sanyii koo. Way dhiiga koo galaafatte Somaaleen ableen bineensaa shanyii waraabessaa. Keessaafuu namni walii lama Somaaleen nu ajjeesa. Kan nu keessaa fixuuf nu tokko mirga hin qabnu keessaafuu mootummaa dhiiga keenya dhimaa jira eessaan firra ajjeefna. Yaa Oromoo ka'ii dha'i daandii ilkaan xuraawaa dha'i irraa caccabsi dirii qochumaa sii facaasi gumaa saba keetii baasi. Sirna nama nyaataa mootummaa jettee jalatti bulta ka'ii gabroonfataa dha'i ajjeesii biyyaa baasi. Takkaa uumaan nama didaa kan lamadaa abbaa of dide kan itti koflan namatti kofalti gadheen waan gaarii seetee mixmixaa bobaa jala kaawwatte hattee maal godhuuf ol kaawwatte aangoo cafeetee harkaan geettee bineensa bulguu maangoo seetee aangoo. Nuti ilmaan Oromoo kan Boronaa Bareentoo du'aaf ajjechaan sodannu waan feetallee taato holqa seenanii dukkana hin sodaatan miidhamanii eega of harkan du'a hin sodaatan. Dhahi cabsi cabii caccabsi lammii ifatti baasi Oromoof Oromiyaa ganturra yaasi ifatti baasi biyyatee bulchi injifannoon kan uummata Oromoo injifannoon kan ABO WBO. Irra jirtu yaa ilmaan Oromoo baganaaf jiraattan kulli yaa ilmaan ayyaa Oromoo ta'uun koo bareena boonsaa Islaama ta'uun koo na gammachiisa badhaasaa jamaal ta'uun koo daran natti tola nuti Oromoon tokkoo fi tokko hundi wal jaalata akka qaama tokko gandaa fi gandaa wal hin qoodu gosaa fi bifaan gargar wal hin qoodu maqaas tokko qabna inninis Oromoodha biyyaas takka qabna isinis Oromiyaadha biyyaas takka qabna isinis Oromiyaadha. Oromiyaa jiituu biyya masnoota tan qabdu baddaaf badda daree laalamtee hin quufamtu fakkii jannata kana qabna Oromoon badhaasa miidhagaa kennaa ganama mijjeessituu jireenya ilma namaa sooressituu bineensaaf beeylada kan jaalatu hundi alagaaf fira Oromoo malee tokko eessaa argata badhaasa rabbii kennaa uumamaa filatamtuu ardii biyya Oromiyaa kan jaalatu hundi bineensaaf beeylada yoom kana qofa hunda jaalata kan alagaaf firaa Oromoon firaaf firooma hin qabu hundi isaaf diina mancaasee gamtaan jiraata aangoo hin cingatu wal aanboomfata waan dhaggeeffattaniif baay'ee galatoomaa galanni kiyyaaf keessan bilisummaa haa ta'u arraaf asumatti hin dhaabbaddaa hiriyoota kiyyaa.